Waggoota 39 dura Washington DC fi naannoo ishee kan jiraatan hawaasni musliimaa dhalattoota Itoophiyaa fi Eertiraa ta'an faawundeeshinii First Hijraa jedhamu hundeessuun ayyaanotaa fi wantoota hawaasummaa biroo bakka tokkotti walitti dhufuun kabajatu. Sanbata xiqqaa dabarsine kana jechuunis gaafa bitootessa 23 bara 2024 walakkeessa sooma Ramadaanaa isa 1446 bara kana sagantaa iftaaraa kutaa Virgiiniyaa keessatti kan argamu mana barumsaa Anaadel sadarkaa lammaffaa keessatti gaggeessaniiru. Obbo Ismaa'eel Haji Ali Abbaadiggaa hirmaattota sagantaa iftaaraa kana keessaa tokko kan ta'an bakka kanatti waggaa waggaan hawaasa musliimaa naannoo kana jiraatan waliin akka iftaaran akkas jechuun ibsu. Bakka kanatti kan nuti wal agarreef waggaa waggaadhaan kan naanna'ee nu dhufu Ramadaana yookaan sooma kan jedhamu isa iftaara isaatiif sooma keenya hiikuudhaaf iddoo kanatti wal agarraa jechaadha. Iddoo kanatti immoo egaa wal agarru hundumtuu xinnaa guddaa dhiiraa dubartii utuu hin jedhin hundumtuu kabajaan iddoo tokkotti argamnee iftaara keenya kana nagaadhaan raawwannee gara mana keenyatti deebina. Akka lakkoofsa sa'aatii naannoo Washington DC'tti galgala keessaa sa'aatii 7 fi daqiiqaa 25tti yookaan sa'aatii 1 fi daqiiqaa 25tti kan jalqabe sagantaa iftaaraa kanarratti daa'imman dabalatee namoonni 1,500 ol argamaniiru. Adde Mustaree Abdul Samadis warra sagantaa kanarratti hirmaataniiran keessaa tokko. Waan dhufee waggaatti yeroo lama waliin faxarraa yeroo xinnaa dhufee jechuudha. Isa malee immoo xinnaa Saatardee First Hijraa waliin faxarraa wal geenyee just community keenya wal guddisuu dhufiyyi wajjiniin ijoolleen keenya wal arguudha wajjiniin asitti wal agarraa jenna. Bakka amma sagantaan iftaaraa itti gaggeeffame kana faawundeeshiniin First Hijraa masjiidaan alatti mana barumsaa oolmaa daa'immanii irraa kaasee hanga sadarkaa tokkoffaatti barsiisu mana barumsaa biteera. Manni barumsichaas daa'imman naamusa amantaa Islaamaan akka guddataniif kan gargaaruudhaas jedhameera. Obbo Ismaa'eel manni barumsaa kun First Hijraan bitamuu isaaf faayidaa inni qabu yommuu ibsan. Akka mana kootiiti akka miseensaattis ni jiraadha akka hirmaannaa qooda fudhadhee uummata koos immoo nan tajaajila. Amma immoo kanarra darbinee alhamdulillah rabbiin galanni haa ga'u carraa guddaa rabbiin ulaatee mana barumsaa kan qabu masgida mataasaa danda'ee bitannee jirra. Achirratti immoo dhiibbaa karaa biyya kana keessatti nurra gahaa jirurraan kan ka'e isa ofirraa fonqolchuudhaaf mataa keenya dandeenye akaadaamii keessaanis karaa amantii keenyaatiinis wal duukaa wal bukkee qabnee ijoollee keenya barsiisachuudhaaf fuulduratti adeemuudhaaf carraa guddaa rabbiin nu laateera. Kanaafiyyuu lafti nu arganne kunis lafa guddaa mana barumsaa guutummaa kan qabu eenyuun iyyuu mucaa namaa eenyuun iyyuu kan ta'e hirmaachisee eenyuun iyyuu irratti barachuu kan danda'udha. Kanaaf guddaa gammanneerra uummati naannoo kana jirus akka gaariitti nu gammadeera alhamdulillah. Itti dabaluunis hawaasni musliimaa naannoo kana jiraatan mana barumsaa kana cinaa haa dhaabbannu jechuun dhaammatu Obbo Ismaa'eel. Jalqabbii amma jalqabnee jiru kan akka First Hijraatti. First Hijraan kun community guddaadha. Naannoo kanatti beekamaadha. Isa addunyaa irratti iyyuu beekamaadha. Maqaan isaa manni isaa xiqqoo ta'u malee keessi isaa guddaadha. Uummata baay'ee of keessatti qabee jira. Beektoota ogeessa hedduu of keessaa qaba. Kanaafiyyuu obbolooti keenya naannoo kana jirtan kan beektan beekumsa keessanii inni qabeenyaa qabus qabeenyaa isaatiin nu bukkee bu'ee ijaarsa mana barumsaatiif jalqabne kanarratti nu bukkee akka buutanii nu gargaartan amaanaa isiniin jedha. Adde Mustareenis gama isaaniin. Ramadaana guddaa bareedaadha. Alhamdulillah rabbil alamin gooftaa kanaan nu gahee hundumaaf iyyuu baga Ramadaana guddaa rabbi nu gahee waggaa waggaan nu haa gahu hundi keessanuu wal geenyee wajjiniin biyya keenyas asis ijoollee keenyaafis wajjiniin akka taanu wajjiniin akka abbannu taana waggaa waggaan nu haa gahu rabbi biyya keenyas isaasis isaachis rabbi nuuf nagaa nuuf taasisu Filisxeemiinis immoo rabbi najaa baasuuni manni Filisxeem tuqamoo jechuun nu tuqamoo jechuun rabbi najaa nu baasu alhamdulillah. Faawundeeshiniin First Hijraa kanaan dura
Waashingtanii fi naannoo isheetti masjiidota 2 kan baneeru yommuu ta'u, inni ammaa kun isa sadaffaa fi tajaajiloota hedduuf kan oolu maallaqa doolaara Ameerikaa hanga miiliyoona 3 baasas jedhameera jechuun kan gabaaste gabaastuu sagalee Ameerikaa kan afaan Amaaraa Eden Garramoowla.